Biyyoota addunyaa irratti faalama qilleensaa guddaa geessisuun beekaman Yuunaayitid Isteetsii fi Chaayinaan tarkaanfiin gara fuula duraatti fudhachuuf jiran jijjiirama qilleensaa ittisuuf qooda akkaan guddaa qaba. Kanaaf biyyoonni lameen waliigalteen labsan walga'ii haala qilleensaa irratti dubbatu biratti kaleessa simannaa argatee jira. The United States and China have no shortage of differences, but on climate. Yuunaayitid Isteetsii fi Chaayinaan addaddummaan qaban xinnoo miti, garuu haala qilleensaa irratti hojii hojjetamuu qabuuf walta'iinsa qofaatu fala ta'ee argame. Kun waa'ee amala sirreeffachuu miti, kan karaarra deemuu qabnu nu agarsiisu saayinsiidha jedhan. Gama Chaayinaan waa'ee waliigaltee kanarratti mariif namni dhiyaatan akka jedhanitti jijjiirama qilleensaa kan ilaaleen Chaayinaa fi Ameerikaa gidduutti addaddummaa caalaa waliigalteen dabalataa jira. Gama kanaan wal ta'uuf carraa guddaa jira jedhaniiru. Waliigalteen kun ega labsamee booda barreessaa dureen tokkummaa mootummootaa Antooniyoo Guutarrees dhaamsa tiwiitarii irratti barreessaniin rakkoo jijjiiramni qilleensaa fide dura dhaabbachuuf walta'iinsaa fi tokkummaa addunyaa gaafata. Kanaaf tarkaanfiin kun barbaachisaa kallattii sirrii ta'een kan fudhatamee jedhan. Jiloonni walga'ii jijjiirama qilleensaa kanarratti hirmaataa jiran biyyoonni guddataa jiran faalama qilleensaa dhabamsiisuu akka danda'aniif biyyoonni dureeyyiin maallaqa hagamii kennuufii qabu isa jedhu irratti dubbataa jiran.